Kaameeraa duratti illee mul'achuu hin fadhu jettee ummaan tiyya nama malee hin qabdu. Tokko hin beeku afaan Oromoo. Egaa nuti san gamta akkatti. Baatii takkaan tatiidha. Baay'ee takka. Ol ka'ii waan baay'ee takka asii galee miti. Jirni. Kan zawwaala keessa. As kalli dawwaala. Argamsiisan na hojjiseen. An nama dhufe akkamittiin baruu danda'a duuba. Akka na dhufte jaartiinsaa. Caaltuu maal kiri jirti? Waan takka. Caaltuu. Ijoollee sana irratti nan dhufee dhufa ummaa isaanii bira dhaqee gadiin ba'u deema inni deemin mana seefidiyyaa dhufe waan nyaatu naqeef. Allah rakkoon qabu. Atis laatu kan koo ammaan deemen turu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya akkam jirtan? Nagaa fayyaadha, jajjabaatanii, nagaa qabdanii, fayyaa qabdanii, salaamtaan teenya onnee irraa kaatee isin bira haa geessu. Nagaa qabdan maaliif jirtan mirqaana keessanii? Irra hatii Ahmad maaliin deebiitii jechuun keessan hin oolamu. Irra waniin hin deebi'uuf mucaan tun eega dhufte guyyaa 2. Seefuddiin gizee dhufees fuula firra cuqqaalti. Seefuddiin gizee dhufees haalaan fuula firra cuqqaalti. Hattaa suuraa karadheetiin nan kaastuu abadan ani waan takkaa'u wala suuraa wala miidiyaa irra nan baastuu rabbiif jecha yoo dandeettii qabaatte dalagaan alaa dalagaan anakee yookaan kaan asumaan si bira taa'ati obboleettii dhalaa hin qabdu minaamin jettee na rifachiifte. Seefuddiinis akkuma beektan dhalaa miidhus garaan ittiin danda'u. Dhalaan maaliif yoo ta'e isa tokkichaa fi dhiira hedduu qabanii dhalaa abbaa lama immoo kana qabanii dhalaa miidhuu garaan abadan isa hin danda'u. Inni dhalaa tana miidhamuu biratti ifiifuu akka dhalaa gattaa'ee bogisee dhalaa bira miidhanii daawwattootaa fi hordoftoota kiyya isiin ala kana jirti na dhufti amma yoon akkana haasa'u kiyya na garte kaameeraa awwaaladheetiin gadiin baasee ummata arabaa bira ol seenuu deemaan. Garuu waan isiin irra mana kana keessa hojjettu bilbilaas hin qabu wanta akkas hin qabu jettee didde saniifuu waan isiin irra hojjechuu deemtu yoo ka dhugaan akkuma nan dhiisetti micoon tun mana keessa taate miskiina demanallee irraa fudhadhee nin naqaa jechuudha hojii ammoo akkanatti naquun na shakkisiiste hedduu takkaa namni nama dheeysa Nuti Oromoo silaa wal dheessuu hin qabnu waan ta'eef isiin na biratti yoo banattes micciir biratti hin banattu fuula. Saniifuu bikka tana ani ala deemee baruun dirqama narra ta'a. Mana arabaa san keessa yoo rakkoon takka dhufte ana qabatanii akkanattis rakkattudha jedhee dalagaa keessatti ulfaatee jirti. Waan isiin hojjettu walumaan laallaa anniin deema jeetiin yaamee deema akkanumatti nu faana tura. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya dhufu jirti waan ta'eef hedduu takka dhiifama nagarti. Asumatti isin irra dhaabbadhe dubbii isin ittiin dheeressu mee waan isin hojjettu walumaan laala. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya naaf obsaa. Caaltuu! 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 Hoseen! Maal jette? Seen! Taa'i! Maal jette? Maal godhu? Gala mama. ها؟ ساكت. ساكت. هيا امشي يا حبيبي. تمام hin sodaatin. Balli fuula hin keessummatin. Waan isin fidin qabda ala. Waan takka waan fidin. Waan takka illee. Hayya. Baay. Ammaan deebi'een turu. Hayya habibi. Narraa kutanii mifarraa ilaala. Uff alhamdulillah mana narraa deeman. Waan takka maa. Hello. Nagaan argee uummata waan isaan itti jiran takkaa arguu adda baafachuu dadhabee. Jaarsi sii micciirri kadaanii sana akkatti nama shakka isinis manaan deemtu mana teessee na eegdi anoo akkamiin taamee waan takka waan isaan dalagu jiran arguu dadhabe yaada isaanii barachuu dadhabe an uummata kana. Laa micciir fuuluma kiyyaa hin agarre gizee inni dhufe fooxaa fuularratti hin deebisaa fuula kiyya hin agarre inni jaartiin isaa an dhalaadhaa firraa bani nan sodaatin jetteetiin firraa bani naa agarte jaartiin fuula. Taa'e akkamittiin ta'a duban uummata kana waan isaan dalagu jiran hin agarre waan takka hin agarre. Uummanni kun gizee walitti haasa'u mana kurfaa meeqa qaba achi dhaqee haasa'ee mistira isaanii fixatan na biran tatta'ani. Kurfatannoo deemanii kurfaa diiwaanaa keessatti na dhiisaniin akkamiin ta'a duuba. Laa telefoona kiyya narratti hin agarre kofoo keessa kaaddeetiin deemu jira. Hayyee. Micciir sana akkamittiin yaada isaa baruu danda'a duba? Lakkii fuula kiyya abdan guyyaa takkaa nan agarran inni. Jaartiin isaa ammaan tana ol baate namaan na yaame jettee qotte manaa. An bakka kana keessaa na baasi. An yaada ummata kanaa baruu dadhabe maallaqa kiyya ka fudhattee fi telefoona fudhattees feetu fudhadhu bakkuma kana keessaa na baasi. An yaada isaanii baruu dadhabe egaa akkamittiin sii bara duba siin dhamaasaa. Dirqama yaada isaanii bara duba na dhamaasuu qabda. Idda na dhamaas turee kiyya na baasuu naa wayya ani ummata yaada isaaniitis baruu dadhabe jaarsichis fuula namaan kan akkanatti lollola. Kaameeraa fuula banadhu irratti nu jolbii hawaasatti dubbadhu daawwattootaaf hordoftoota jiraanaan jechuutti jiran akkamittiin ol baatu. Akkam. Duma isa kana yaada isaa bari bakka inni dhaqu bari isaa bari isaa bakka inni guyyaa kana bakka itti deemu naaf himaan jaartii isaatiif himee deema duuba. Kam gurbaa kam tokkoon agarreen gurbaa isa bira dhufuu isaa. Gizee namni dhufe namaa dhufuu deema akka mana gamasii. Ajaa'iba. Maal godhi jirti? Waan takka godhutti hin jiru. Maal ta'e? Maal jedhu Sabjin dhufee? Hin dhufu. Eenyu taasoo jirta? An jawaalan qaba jawaalan qabu harkaayii. Jawwaala. Sagalee isaatiin dhaga'ee jinni hojii taasoo jirta? Laa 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 dubbachuutti hin jiru si fakkaate malee. Olaan kun lafneera asumaan dhaga'ee dhufeen kun deem fagaadheetiin. Kalaas dubbachuutti hin jiru ganaa dubbatee san naa agarteeti. Ajaa'iba! Ol ka'i, ol ka'i, ol ka'i, ol ka'i. Maal fi nama Ol ka'i, ol ka'i. Ol ka'i, ol ka'i, ol ka'i, ol ka'i, ol ka'i, akkasumatti ol ka'i. Akkasumatti ol ka'i. Hin ka'u. Hin ka'u. Maal fi nama kaa taa'e naan jettee mana irraa baateemi. Eeyyuu ta'e isin jee garuu ammas shakkeetiin jira. Maal nu shakkisa obboleettii Fuula keenya si biraa banuu dideeti. Awwalan Awwala. jalqaba eeyyuu. Daruuri jiru Ati taasisa. dirqama nama biyya tana hin beekne. Hin beekne. Akkamitti beekne biyya tana? Hin beeku maal tana obboleettii tiyyaa. Waan akkana si fi'an jinnii kuduraadha. Kun ni as jawwaala. Jawwa jawwa. Taayiga tanga si jiru koo tabi. Taayiga tanga si jiru koo. Taayiga tanga si jiru koo. Siqi ol. Taayi. Siqi taayi. Hin baatu mana kana keessaa. Gatiin baala gadhee. Hin baatu. Intala haadha roo isa baate. Eessa baate? Waan akkamiin ta'an Eessa baate? Gadhiisaati maal akkas qabdaan? Eessa baate? Gadhiisme gadhiisme maal qabdis? Eessa baate? Gatiin baala Ati irraa hin deema. Narraa deemtaa? Eessa irraa hin deema? Tilifoonan qabatee isaa baftee deema. Tilifoonni mee Tilifoonan qabnaan hin jenne? hin qabu. Tilifoonan qabnaan hin jenne? Hin qabu. Kun kan isaa dhufe. Maal isin muuzii namarratti qaqqabattan si jaarsi keetillee. Muudii maali? Hin taane? Muudii maali? Way micciir way haadha haadha Ahmad. Maal Muudii isin maali? isin? Micciir Micciir haadha Ahmad. Maal seetan isin? Fantaatitti. Namoonni hanga si fiddiin dhufu. Akkasii. Hanga si fiddiin dhufu. Akkasii. Ati numaata harkee akkanatti hidhamuu qabu dirqama. Maal seetan micciir micciir jannaan hirmaatu. Kaameeraa si kaayetiin fite waan ati dalaas gargar. Gargar. Gargar fuula kee kan agarsiisu malee na bunta'i. Kunoo. Gargar. Gargar. Dalhaadha dhau gargar. Naaf daras moo guncirraa dhageessite. Gargar laa kaameeraa laa. Suma laala kaameeraa. Ati wahuma mana kana dhuftee koo. Wanti mana kana dhufteef. Wanni mana kana dhufteef daruurii himamuun keedha waan jiraati. Hayi. Kaameeraa ohee. Wallaahi nan seentu. Wallaahi nan seentu. Ati dhumaa ajaa'iba qabdi. Daawun na darbi. Intal. Bari bari nama bichaan dhalee malee namaatti darbitee tasan geessitu kun jedhanii. Waattuu siqi fuula kees gahee gadee. Gara bittaa Haadhaan haadhaan majjannaan nama guddaa isaa ta'e intal nama sagara galtuu hin dandeenye. Ati numa na fattaaluu dhufteeti. Abida kaameeraa kana gara namaan hin gahe. Arraan akaasii bira qabu na harkattee gamu samana. Wattu. Wattu safi daawwattoota kan yandatu tun. Gara abida. Deebi'u. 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 Achi deebi'u. Insan? Insan? Eenyu si ergeeti? Abbaa baay'ee na erge. Eenyu si erge dura? Eenyu si erge dura? Kaameeraa dhokeeffattee waan. Fedhanii nama si erge himna. Himi nama si ergete. Himi nama si erge. Himi nama si ergete. Himi nama si erge. Hin baatu kanati. Hin baatu. Hin baatu. Hin baatu. Hin baatu. Hin baatu. Hin baatu. Seefitti nan galu. Hin baatu. Hin baatu. Hin baatu. As keessa. Hin baatu. Hin baatu. Hin baatu. Hin baatu. Jinnii godira. Mana taate. Kana godhu jira jechuudha. Saniifuu bee barbaaduun kiyya hafan qabu du'aa naa godha hanga dhumaatti na faana tura miccoo tanallee ta faayidoytee warra faayidoytu rabbi haa godhu namni eega biyya takka biyyaa bahee jireenya fi wayyeeffachuuf biyyaa bahee akka baatetti baate tahaadha.